mana dhiqannaa yookaan bakka qaama itti dhiqatan akka jiguu sulmii bishaaniin yookaan waan birootiin ukkaamamuu waan nama qabu yookaan elektirikii ibidda ni guba gubaa yookaan oowwa irraa kan ka'e nama miidha sanduuqa qarqaarsa duraa kutaa of eeggannoo yookaan kutaa itti ufe mana dhiqannaa akka hin jinne mana dhiqannaa keessatti kan jinne dhoorkuu yookaan uftisuu itti galchi waan qabatan naannawa mana dhiqannaa keessatti akkas qarqaaru yeroo seentuuf yeroo baatu itti galchi waan qabatan mana dhiqannaa keessatti akkas qarqaaru ol ka'uu fi gattaa'u mana dhiqannaa keessatti akka hin jinne dhoorkuu yookaan uftisuu itti galchi fuulaa qaama itti dhiqatan keessatti waan akka nama hin mucuseesneef godhaa yeroo seenaniif bayan si qarqaara akka carraa jiguu xiqqaatu akka gaaritti hubadhu wanni lafa irra afan akka waan mucuceessu hin qabne si qarqaara akka carraa jiguu xiqqee mana dhiqannaa keessatti keessa sulmii dhoorkuu yookaan tissuu dawaa meeshaalee qaamaan qaama dibatan yookaan bareedinaaf dibatan meeshaalee mana dhiqannaa ittiin qulqulleessan qajeelatti sirreeffamanii kaayamuu qabu bakka isaanii kaayamuu hunda furaan kaamanii bakka isaanii kaamanii furaan cufamuu qaban hedduun meeshaalee kuni sulmii qabu yoo nyaatan mana dhiqannaa akka nama hin ukkaamsine ofirraa eegu ijoolleen xixiqqoon mana fincaaniillee baduu danda'u bakki mana fincaanii yeroo hundaa kurreedhaan cufamee barbaachisaa ta'e ijoolleen xixiqqoon mana keessa kan jiraatu ta'e ijoolleen yoo achi deemtu waliin deemu yeroo hunda yoo ijoolleen xixiqqoon gara mana dhiqannaa deeman yookaan seenan akka kophaa hin taane eegu mana dhiqannaa keessatti akka elektirikiin hin kaane ofirraa eegu yookaan tissuu mana dhiqannaa keessa kan jiru shiboleen elektirikii hundi lafa jala ta'uu qaban meeshaaleen ittiin tajaajilaman kan akka rifeensaan ittiin goffatan naannawa waan jiidhaa irraa fagaachuu qaban mana dhiqannaa ibidda ni guba gubaa yookaan oowwa irraa kan ka'e waan nama miidhu osoo gara fuulaa qaama dhiqattu hin seenne akka bishaan gubuu fi hin gubne addaan baafadhu sirreeffadhu u'oodha meeshaaleen akka rifeensaan ittiin goffatanii yeroo fayyadamte kaate dhaamsii itti deebisi kaayi meeshaaleen gara garaa kan akka waan rifeensaan ittiin goffatanii qaama yookaan gogaa namaa waan qabaniif jecha yeroo ittiin fayyadamtu of eeggannoo godhi meeshaaleen mana dhiqannaa keessa ittiin fayyadamtu yeroo irraa yerootti qulqullinni isaanii eegamuu akka qabu mana dhiqannaa nagaa elektirikii eeguu mana dhiqannaa keessa elektirikii jiru hunda akka lafa jala ta'uu fi akka wal hin tuqne barbaachisa shiboleen elektirikii naannawa jiidhaa irraa akka faana sadii fagaatan godhu meeshaaleen qarqaarsa duraa kan mana dhiqannaa keessa manni hundi meeshaalee qarqaarsa duraa qabaachuu qaba bakki gaariin meeshaalee qarqaarsa duraa
taa'uu qabu keessaa tokko mana dhiqannaati yookaan mana fincaanii kan jedhu. Barreeffama sanduuqa qarqaarsa duraa irra jiru dubbisi maal fa'a akka qabu. Mana dhiqannaa yeroo rakkoo qilleensaa jiru itti fayyadamu. Yeroo hombolleettiin yookaan qilleensi hamaan jiru mana dhiqannaa dhimma itti ba'uun baay'ee gaariidha. Musabbaan isaallee manni dhiqannaa waan muraasa ta'eef jecha yaboo fuudhii maxxansi raqaa waa'ee haala qilleensaa.